Hello ummata gashti akkam jirtan nagee qabdanii. Awwa warra keessaan dhuftanii meeshaa keenya ilaaleettanii keessaan footoo natti as ergitan. Footoon san keeti bakka AIT eessatti naddaan beeka. Google irraa daawuloo godhattee maa akkana faraddallaa maa if kijibaa maa jiraatta. Keessaan kottaadhaan isin jee akka mucaa kanatti as baafadhaadha. Dhaamsi tokkoon qabaaf immoo mucaa kana. Dhaggeeffadhu shaggee. Maa shaggee baana dhaggeeffadhu akkana jetteen fuudhin biyya Arabaa keessatti fuudhin quxurroon kee biyya alaa si baasu. Wallaahi billaahi meeshaan kee Ameerikaa si baasu meeshaa nagaa qabda. Yoo dubartiin amma rispoonsara si fittee biyya alaa sin geessin anaas sareedhaan agarta. Akkana jettee qisaas fin godhin biyya Arabaa dhalaa mana madaamii khiyaarii fi maaliidhaan turaaf gootan hin dhageenas hin jedhe. Meeshaan kee meeshaa biyya alaa si baasu. Isin immoo warri qiraaqoon bee meeshaa lukuudhaa qabatanii meeshaa bashoodhaa isin deemtan. Dhuftanii keessaan nutti hin argina daawuloo gootanii qunxurroo nama biroonitti qunxurroo hafeen akkanatti as bee sooshaal miidiyaa kana gubbarra wagag nama godhuu kana feena malee. Innaa akkasii dhufee akkanatti bani aadam dhalaa fi dhiira jidduu bookkisiisee dhiirtiif jibbitanii. Meeshaan akkanaa barnuutti illee nama qabnaa maali hidhataniif dhaadatan hin qabdan akkana hin qabdan pireedu dhumate. Meeshaan isin qabdan meeshaa paastaa qubaan muttee keessan kurtan qabdan. Honkaan immoo yoo ni qabnee qajettan taate akka mucaa kanarraa dirree irra dhaabbadhaadha akkasii laal marxoo keessan as baasa. Marxoos gistu akkasitti irraa ol qabaadhaan nu agarsiisa. Gosa meeshaa ni qabdan jennee isin amannaa. Honkaan immoo wanni isin amanuudhaan galle. Meeshaan ammaan tana faayidarra oolu jiru meeshaa sooshaal miidiyaa irratti as ba'e qofa. Murtii guutaas bee ni fuudha. Amma mucaan kunis ni fuudha beeka dhuguu qoshoo booda ani barsi jaaladha hin fuudhin mucaa maalee qunxurroon kee qunxurroo maallaqaati biizinesi jijjiiradhu. Wallaahi maa shaggee akkana jettee hin fuudhin. Dhalaan biyya alaa jirtu laata si agartee gororra kana dha'u godhachu jirtu eessumaan dubbifne jaanii rispoonsara si godhanii biyya alaa si geeffatan meeqaan tamii jira shamarran babbareedduu hin teenye Oromoodha. Hin fuudhin biyya Arabaa tana keessatti dhalaa faltooytee khiyaarii fi haarotaan dhukkeef irraa kaastee meeshaan isii haphattee hunda hin fuudhin. Meeshaan tee meeshaa nagayaati. Kanaafuu uummata paastaa meeshaa karaa keessaan ni ergaa isin jenne dhamaatu hunda.